Mee viidiyoo kana share share walii godha. Waa lamarraa dubbanna. Tokko waa'ee Dirree Dhawaati. Lammaffaa waa'ee obbo Jawaar Mahammad Kaleessa deebisaa inni muummicha ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmad Aliitiif kennee jira. Especially waa'ee lola Asmaraati maali Eritiriyaa fi Itoophiyaa ilaalchisee jechuudha. Haala itti dhaleessee jira. So haalli kun egaa waan tuffatamee bira dabruu miti. Laaluun qoqqotuun keessa laaluun barbaachisaadha. Kanaafuu mee walii qoqqoodaa, maaltu deemaa jira? Waa'ee Dirree Dhawarraa dura ajandaa sanirraa xiqqoo waa dubbadheetiin odeeffannoo qabus isinii qoodee. San booda sirritti haala obboleessi keenya Jawaar Mahammad itti xenxalee lafa kaa'e, maal maal jechuu akka barbaade isa kanallee sirritti irraa dubbachuun barbaachisaadha. Kanaafuu as keessa bu'aan argannu maali? Faayidaan argannu maali? Dhugaan argannu maali? Tana keessa akka gaariitti fatabayyanuu walii godhuu qabna. Keep sharing, share walii godha, share walii godha. Tokkoffaa waa'ee Dirree Dhawaa Dr. Abiy Ahmad Ali maal dubbate? Maal jedhe? Dr. Abiy dhugaa jirtu lafa kaa'ee, dhuguma jirtu dubbate. Immoo gurbaan dheengadda walgahii warreen uummanni Somaalee godhatanii achirratti dubbii godhe sun dhaamsa tokko dabarse. Dhaamsa bifa tuffiitiin ammallee keessa dabree muummicha ministeera arrabsuudhaan keessa kutee, dafiitii as bahii waan kana irra deebiiti wanni jee waan jiru takka dubbate. Gurbaan amma akka odeeffannoo qabnutti haalli isaan waan san itti qopheessaa turan haala ummata jidduutti jeequmsa kaasuuf godhame, wanni suni itti yaadamee godhame. Gurbaan lammii Itoophiyaatii miti, Kanadarraa galee amma immoo dheeysee shinniilee jira jechuudha. Shinniilee jira. So mootummaanis, I think, mootummaan federaalaa wannaa itti kannee jira akka gurbaa kana seeraaf seera jalatti to'atanii wanni godhan jechuudha. So kanaafi gurbaan kun ergamni isaa, ergamni guddaan inni dhufee fi jeequmsa kaasuufi. So kanaafi gama sanitti dubbii Diree Dhawaa bifa saniin oowwaa deemaa jirti. Immoo muummichi ministeeraa dubbatee jira. Haalli akkuma inni itti kaa'e jechuudha. So akka sanii fudhachuu qabna. Bifa sanii ilaaluu qabna. Tabiraa babal'inaan waan irraa dubbachuu fedhu, ajandaan lammaffaa waa'ee balbala galaanaati jechuudha. Barbaachisummaa balbala galaanaa haalli obboleessi keenya Jawaar Mahammad itti ibsee jiru waa hedduu of keessaa qaba jechuudha. Waa hedduu of keessaa qaba. Tokkoffaa, haalli itti dhaleesse bareedaadha, garuu isa keessa wanniin ani isarraa waan takka wanniin hubadhee jiraachuu. Tokkoffaa, Itoophiyaa fi Eritiriyaa wal dorgoomsee jira. Itoophiyaa fi Eritiriyaa wal dorgoomsee jira. Amma haala dhugaa ji'oopolitiksii naannoo sanirra jiru irratti dhugumaan har'a Itoophiyaa fi Eritiriyaan yeroo laallu dhugumaan jarri kun lamaan wal dorgoomaa gaafii jirtu jira jechuudha. Maaliif jennaan, dhugaa biyyi xiqqoon takka super power ta'uu dandeessi. Jaappaan gaafa Chaayinaan miskiina turte super power turte. Har'a Chaayinaa fi Jaappaaniin tokko miti. Chaayinaan har'a yoo ganama hirribaa kaate Jaappaan faxara godhatte jechuudha. Maaliif jennaan, Chaayinaan dur Jaappaan bitaa turte suni har'a humna namaa guddaa qabdi, teknooloojii guddaa qabdi, ikoonomii guddaa qabdi, waa hundaan deemaa jirti jechuudha. Osoo duute Jaappaan har'aan tana Chaayinaatti hin buutu. Har'a Eritiriyaan tuni akka nurraa muramteen, osoo akka nurraa muramteen silaa Hong Kong taatee jiraatte. Teknooloojiidhaan guddattee, intarneeta 5G qabaattee, nyaataan if dandeessee, bakka laaboraatoorii gurguddaa meeshaa waraanaa oomishtee, waan adda addaa qabaatte dhugaadha. Eritiriyaan tun nu sodaachifte. Nuti uummata guddaa miiliyoona 130llee taanu, uummanni miiliyoona 3 kun nurra power qabaachuu danda'a. Maaliif? Sababa teknooloojii nurra kutaniif, sababa diinagdee qabaniif, sababa ikoonomiin isaanii jabaateef nu caalanii jennee sodaachuu yookaan sodaa concernii keessa of naquu dandeenya. Ittiin buunu jennee jechuudha. Sini gala. Amma immoo haalli obboleessi kiyya itti dhaleessee haala Eritiriyaan tun akka powerful taateeti. Realityn immoo akkasii no, akkasii miti jara keenya, waan laallee agarru moo. Jara keenya, Eritiriyaa keessa bar arraan tana. Eritiriyaan bar 1971, exactly waggaa 54 dura irra bareedde arrarra. Itoophiyaan waggaa 54 duraa fi arra jiru takkaa miti. Dachiisami. Arra Itoophiyaan New York fakkaatti. Finfinneen New York fakkaatti. Waggaa 3 lolli Tigraay dhumate kana booda Itoophiyaan diroonii oomishachaa jirti, meeshaa waraanaa oomishachaa jirti. Dheengaddallee akka muummichi ministeeraa dubbatetti warshaa gilaasii hamanaan jaaran, warshaa sibiilaa, warshaa simintoo, warshaa madaabaraa waan isiin hin goone, waan isiin develop godhaan jiru hin jiru. Kana gubbaan humnan tuffatamne qabdi, humna namaa. Kana gubbaan arraan tana muummichi ministeeraa waan niin godha jee ammaan dura tuffannee arrabsaa lolaanii turre. Arra bakka san hin jiru muummichi ministeeraa. Waan niin godha jee hunda godhee nu gorsaa jira. Arra mooraalii kamiini dura dhaabbannee nama kana hin dandeessu yennaan, nama waggaa 3 keessatti erga lola Tigraay fixe booda jijjiirama kooriidarii haa ta'u, የገጠር ልማት haa ta'u, የወንዝ ልማት haa ta'u, karaa adda addaatiin biyya jijjiiruu ta'e, waan adda addaatiin misooma irratti bobbahee jira. Namichi kun nu garsiisee jira, proof godhee jira. Amma immoo Eritiraatu Itoophiyaa caala gisee jaan, loojikii kan nama loojikii qabu yeroodhaaf nuti gaa wanni kun yoo ummata takkaa fi takka lama osoo ji'a takkaa fi takka lama osoo beeytu, takkaa fi takka shani warra yoo jettee hin fudhatu yoo taate malee, nuti hin fudhannu. Dhiifne, nuti waan akkana irraa guddannee jirra, sammuun teenyallee waan akkana irraa guddattee jirti jechuudha. Sini gala, sammuun teenya waan akkana irraa guddattee jirti. Maaliif jennaan, jara keenya, zamanni amma keessa jirru zamana nama sobanii fi zamana wal sobanii miti, zamana dhugaan akkana billijjattee harka kee dura teessu. Nuti amma akka 1970 reediyoo jala teenye, reediyoo irraa nam tokko newsii dhaggeeffatee miilaan maayila 20 deemee newsii nuun fidu nuti. Arra namni baadiyyaa jiru waan Ameerikaa keessa jiru takka takka beeka. Jiruuf jireenya falmataa baadiyyaa taa'ee beeka. An as taa'eetii waan baadiyyaan tiyya arra itti jirtu beekaa jechuudha. Saniifuu uummata shawwaduu hin danda'u jechuudha. Uummata jenereetara ibsatu halkan guutuu ifaan hin ifu jaan Eritiriyaa keessa. Sa'a 9tti ifaan dhaame, finito, dhume. Sa'a 9 booda ifaan hin jiru. Biitii guutuun cillim jettee dukkana keessa bulti. Intarneetni yaadamuu jaan dhiisa intarneetni. Intarneetni mana internet cafe dheexee daqiiqaa 5 akkana wir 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 godha jaan intarneet argachuudhaaf yoo Googleiin banadheetti. Waddamaayaa jaanii mucaa tokko jira ka Eertiraa irraa dhiyoo tan achi dhaqe, torbaan tokko akkana achi taa'eeti. Yoo sammuu teessan sanitize gochuu feetan, yoo sammuu teessan information amma TikTok fi jinni kolkolee tana qulqulleessuu feetan, Eertiraa dhaqaa jee. Bakka daase intarneetni wayii inni jaan hin jiru. Addunyaarraan adda muramteeti as deebita, haaroo refresh gootachuu sammuuti. Duuba Eertiraa tanaatu arraan tana Itoophiyaa danda'a. Calculation kamiin? Which calculation? Ha? Kun waan fudhatama hin qabne. Ta duraan dura. Tokkoffaa, waa'ee militarii dubbannee jira. Haya, militariin tun, militariin Eritiraatiif Itoophiyaa akkami yoo jette, arra Itoophiyaan waraana dargaggeessa miiliyoona calleessitee jirti. Waraana miiliyoona, makalaakaan Itoophiyaa miiliyoona calleessee jira. Eritiriyaan dargaggeessa hin qabu, ijoollee xixiqqoo, dubartii fi manguddoo malee Eritiriyaa keessa namni hin jiru. Wanni inni abdatee deemaa jiru waraana faannootii fi wayyaaneeti. Waraana faannootii fi wayyaaneeti. Share godhame, share godha akka gaariitti, warra baandaa kana garaa guba. Share godhame. Walitti ergaatii warra baandaa kana garaa guba. Arra baandootatti bobbaana. Ha? Erga baandootatti ergaa, share godha akka gaariitti. So ammaan tana Eritiriyaan tun akkuma reefu siniin jee, nama waan nyaatee garaa quufeetu boobara asirraa misira erganii Ameerikarraa. Halaal miitirraa misira bitaniitu uummata firee isaaniiti, obbolee isaanii misira bitanii erganii bara. So nama kanaa teknooloojiin deeme, akkam godhee teknooloojiin deeme? Arree Itoophiyaan bishaan dhugan qulqulluu baafachuu miti, bishaan Abbayyaa hidhattee jirti, jara keenya. That's very powerful. Meegaawaatii 5,000 energy dabalatte. Eritiriyaan bishaan dhugan qulqulluu baafachuu miti, harreen lagarraa bishaan waraabbatti Eritiriyaan magaalaan guddoon. Duuba humna kamiini ummata guddaa akka Chaayinaa ollaa isaa jiru? Chaayinaa bara Itoophiyaan Eritiriyaa bara Chaayinaadha bara. Akkam gooteeti ummata bishaan qulqulluu dhuguu eegale, ummata sewer systemii ijaarrachuu barate, ummata AI already data centerii barate? Amma warri Eritiriyaa ATM faa jala footoo kaan jaan, gaafa Abiyyi fi wanni wal araaraman san dhufanii, hay wanni tuni waan maallaqa baaftu jaanii ATM jala footoo kaan jaa warri Eritiriyaa. Look at this, hangam takka akka duubatti hafee jiru ummanni sun. So ummanni kun calculation kamiin arraan tana dhufee ummata Itoophiyaa injifate? No, waan hin taane kun. Abiyyi waa abdatu malee lafumaa ka'ee 1 ሚሊየን ነው guarantee የምሰጣችሁ jedhe. Karaa nagaa filanna. Kun afaan dippiloomaasiiti. Afaan dippiloomaasiitiin nuti yoo Eritiraan nu hayyamte, nuti waan isiin gaafanne, haqa keenya gaafanne. Asabiin durattuu ta Affaar turte. Qabeenya Affaar turte, lafa Affaar turte, waa takka Eritiraa walii hidhatan qabdu. Haqa keenya gaafachuun cubbuu miti. Kanammoo wanni nu barbaachisuuf, nuti wannummaan tarmaxammaxnee Isaayyaas Afoorqii karaa nagaatiin isa kadhannuuf ni jira? Hin jiru. Maaliif kadhannu? Hin jiru. Maaliif? Humnaan nu caalaa, ji'opolitiksii harka tana bara. Abiyyiileen dubbate kalee. Maal jee beektanii? Dheengadda paarlaamaa irratti dhaggeeffadhaa jee. Lolan nu naqina, gaafa seenne immoo isinuu ni beektanii jee. Faayidaa isa maaliif jennaan, arraan tana addunyaan ዱላ የሚያቀብል እንጂ መቶ የሚሞትልህ የለም jedhu qabaana. Arraan tana waa'ee obboleessi keenya kaase Jawaar, fakkeenyaaf, maal jee? Arabi Emireetii dhufaa, Su'uudii dhufaa, namuu harka naqa. Sirriidha sun, dhugaa jette. Garuu nuti arra Su'uudiin yoo haate Asab kanaafuu Eritiriyaan kanniteef hin dandeessu Itoophiyaa dura dhaabbachuu. Humna dura dhaabbattuu hin qabdu. Su'uudiin nama xayyaaraan Yamanii tumee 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 dadhabe. Unkaan Itoophiyaa guddoo kana dhiisiiti. They cannot try. Osoo haqa Itoophiyaan haqa kiyya jettu Su'uudiin daffartee lafa san numa fudhanne wadaba san. Kan nuun danda'u isaasillee fudhachuus hin danda'an. Maaliif? Abiyyi fudhachuuf qophaa'ee jira. Haqa Itoophiyaati. Haqa Itoophiyaa daffartee fudhachuu hin dandeessu Su'uudiin. Nama Yamanii xiqqoo duutuu san dadhabeetu Su'uudiin dhuftee wanni jetti, no, hin danda'an. Nuti yoo amma fakkeenyaaf UAE nu gargaarte, dhugaadha, humna namaa ni qabnaa, waraana ni qabnaa, waa hunda ni qabnaa, gargaarsa biraa arganne, we are happy. Garuu Isaayyaas Afoorqiitti kenni murameefii jira. Jaalattanii jibbitanii. Akkuma muummichi ministeeraa dhiyoo tana dubbate yookaan jeneraal Baacaan Dabalee dheengadda waan takka dubbatee jira. Nuti Asab fudhannee hin dhaabbannu achitti. Kana jechuun maal jechuu? Taraa tana dhiirti bulchaa jirtu ta biraati. Akka gaafa 1998 akka lakkoofsa faranjii, Mallas Zeenaayi uummanni gaafa lola Baadimmaa fi Shiraaroo cabsanii Asmaraa jala kiiloomeetira 45 moggaa hafuumi ha Mallas deebi'aa jeen. Ha Asab qabachuu haan deebi'an jenneeni. Ha amma jiru kun immoo lakki, haqa kiyyaan hin fudhadhaa jee jira. Daasee fudhachuunis dirqama. Kana ka godhamu immoo, fakkeenyaaf, Itoophiyaan humna hin qabdu jedhanii Itoophiyaa akkana xixiqqeessanii deemaa wanni irra dibanii wanni godhuun, no, sun hin taatu, wanni akkanaan jiru. Itoophiyaan humna jabaa qabdi. Humna namaa qabdi, waraana qabdi, diinagdee qabdi, everything qabdi Itoophiyaan. Akka isin akkanatti wanni goota kan, no, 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 no. Kuni yoogaa Eritiriyaa tana nurraa hin tuqinaa. Please, Eritiriyaa nurraa hin tuqinaa. Eritiriyaa akka, no, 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 hin dalagu wanni akkasii. Balaaxaan akkanaa hin dalaytu, abbaa kiyya, hin dalaytu. Eritiriyaan haqa maleedha haqa Itoophiyaa fudhatte. Okay, gana xalamuu feeti bilisoomtee maal gochuu fi Eritiriyaan achi noorzirraa kaatee qallina kana dhuftee dhuftee Asab bira kuttee, Affaar bira kuttee, Jabuutiidhaan daangaa walitti goote. Bar Jabuutiin tuni Dirree Dhawaa irraa bar funyaan Dirree Dhawaa jala jirti. Eessaani Eritiraa fi Harargeen Bahaa, Dirree Dhawaan ollaa taate? Mee nutti hima, calculation kamiin? Eritiraan ka jirtu north, kaaba. Ollaan isiin, daangaan isii hunu Jibuutii dhaabbata, achi ollaa Dirree Dhawaa jala jira. Eessaa walitti dhufe? Kunis calculation barbaada. Kanaaf haalli kaleessa akkaataan itti ati ibsite inumaa dubbiin fardii nuti sirraa eeggachaa jirru maali? Oromoon eessa dhaabbachuu qabdiidha. Oromoon mootummaa kana wajjin dhaabbachuu qabdi, gaafii hin qabu. Oromoon mootummaa kanaa wajjin gaafa dhaabbachuu qabdi. Whether we like it or not. Yaa, akkana dhugaa walii himuu qabna. Sababaan Oromoon mootummaa kanaa wajjin dhaabbachuu qabduuf, ta duraan duraa, Oromoon uummata bal'aa, uummata guddaadha. Oromoo qofaa dubbii tanaaf farsaanis soba. Oromoo qofti naaf farsaan jiru. Maraataan Amaaraa, aktivistiin maraataan Amaaraa illee dubbii Asab tana lafa kaayan jiru. Dubbii Asab irratti maraataan jaraatu safaaxaan beeku. እኛ ከአብይ አህመድ ጋር ነው የምንቆመው ጃን ፋኖን እንወጋለን sin jechaa jiran. Tunilleen sirrii miti dubbiin tunis. Inuma Oromoo qofaa ka waan tanaaf farsuunis soba. No. Aktivistoonni maraataan Amaaraalleen arraan tana dubbii Asab tana safaaxaan beekan nam tokko. Nama hafarsaa jira. Garuu harka irra guddaa hafarsaa jiru Oromoodha. Okay, haa farfamure. Maal balleesse? Oromoon haqa gaafataa jira, uummata guddaadha. Yoo wanni sun Oromoon injifattee, baru ganama ka faayidaa guddaa irraa argatu Oromoodha jechuudha. Kanaaf kanaafuu foormulluma kamiinuu Eritiriyaan Itoophiyaa injifachuu hin dandeessu. Hin dandeessu. Waa hedduu takka lama jennee lafa keenya. Asab nu barbaachisa, gaafii hin qabu. Akkuma inni jeehu Nurraa akkuma waggaa 30 nurraa fudhatanii waggaa 30 obsine, amma immoo deeffachuuf waggaa 30 nurraa hin fudhatu. Yaa hin fudhatu. Maaliif balballi kun wanni nu barbaachisuuf, tokkoffaa ikoonomiin appetite keenya ka akkana baname kana eenyu ka irraa milkaawaa jiru, eenyu ka irraa gammadaa jiru? Oromoodha harka guddaa baga. Because Oromoon abbaa biyyaati. Arra Itoophiyaa wanni guddatteef, arra Itoophiyaa wanni akkana fuuldura deemaa jirtuuf, osoo asiin harka tokko lola gaggeessu Itoophiyaan bar nama boo waan wayyaanee waggaa 27 dhagaa bu'uuraa jettee lafarra tarreessaa baate. Ijoolleen tun kan nuti galgalaa ganama dhagaa itti harru, kan galgalaa ganama hin beektan xiqqeessinu, galgalaa ganama waggaa 3 keessatti waa meeqa hojjettee nu garsiiftee boo? Maa dhugaa walii walitti miqqanyaa walitti taana? Maa haasida walitti taana? Waggaa 3 keessatti energy corridor wanni Abbayya hiitee nu garsiiste, kan wayyaaneen saamtee Meeteekii fi Saalimiin kontiraata Xaaliyaa warri fudhate. Bishaan Abbayyaa saamanii caccabsanii, gurbaallee akka inni sanada hin baafne jedhanii ajjeesanii, Abiyyi irratti allaakakanii biraa kutan. Fixee garsiise osoo Abiyyi gurgurate jedhanii. Finfinnee akkasi, magaalota akkasi, Soofumar akkasi, koriidorii Kooyishaa waa meeqa ammallee wanni hidhamaa jiru. San gubbaa warshaalee. Waan dila kana mee ilaalaa jara keenya. Mee addunyaa irratti biyya Afrikaatu waan kana godhaa jedhanii bargisee garii. Ani bar maaliif akka sammuun teenya lockdown taatee yaannuutu na ajaa'iba bargisee takka takka. Why we don't be positive? Maali wannummaa mataa nu qollafe? Hay boo, jarri kun bar ummata yeroo duraatiif waan wayyaanee waggaa 27tti hin godhin waggaa 3 keessatti dachaa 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 gootee nu garsiiftee bar, qonnaanis waa hundaanis. Annin deeggaran hin nyaannu, sadaqaan fudhannu je Abiy Ahmad, Dr. Abiy Ahmad. Irdaataan nuun barbaachisu. Sababaan nuti irdaataan barbaanneef, ilmi namaa yoo rakkate guyyatti gulamoo nyaanne. Maaliif? Ilmi namaa haa bal'ootti bahu yoo rakkate qofa. Itoophiyaan rakkattee agabuu bulteeti haatee teknooloojiinis, qonnaanis, magaalataanis waan addaatiin if danda'uu dandeessi. Yoo harka namni harka namaa eeggatu gisee hunda harkuma namaa eeggata. Jaapaanonni maal jaan? "Show him how to fish but don't give him fish" hin jaan. Qurxummii akka itti aloolu barsiisi malee qurxummii kanniniifis hin jaan. Hanga yoom nuti uummata western irraa sadaqaa harka namaa bannee eeggachaa oolla? No, hin feenu. Qonnaas ifiif qotanna, nyaata ifiif if dandeenya, teknooloojii if dandeenya jennee lafaa kaanee jijjiiramuu feena. Biyyi tiyya haanaa jijjiiramtu. Immoo namicha naqarsaa, namicha vaayirasa Itoophiyaa tahee achi taa'ee galgalaa ganama erga biyya san bilisoomfate. Isaas Afoorqi arra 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 ijoolleen girrisaan harka tumtuuf kun nama waggaa 34 guutuu biyya isaa beeleessee, ummanni isaa bahara dhumee, young generationiin kaan lola dhumee. Hay, inni bariin ajjeesu jaan hin quftu jira jaan, boolleen itti darbu yoo ati wanni jette fuudheetuma lubbuu ishee darba jaan, achi duuta jaan, xiyyitiin qisaasu jee. Namicha xiyyitiin qisaasu jee, nama lubbuu wajji hallayya darbee ajjeesu moo isa kanatu arraan tana Itoophiyaa irratti nutti aanee isa faarsina? Hell no, man, come on. Hey, eenyuuf hin qabsaa'aa beeboon ni ashoofta. Hay, muummichi ministeeraa dhugaan isaa galgalumarra guyyumarraan kalloon irraa bahaa jirti. Kalloon isaa guyyarraan bahaa jirti. Irraa hojjetee hojiidhaan agarsiisaa jira guyyarraa. He proving. Yoo arguun feene dhimma keeti. Arguun dandeessu jechuudha. Bal'aadha, jaamaadha, hin agartu. Because sammuun ta'e lock taate. Namni gaafa sammuu isaa lock godhee waa laaluu fi dhaggeeffatu hin argu. Kanaaf aan dirqama namaan an jaaladhu qoftiin achi hanaa taa'u. Takka ilmi abaluu, ilmi ganda kiyyaa achi hanaa taa'u. Lakki, ani kaayyoo ganamaa je'eetiin waggaa meeqa guutuu qabsaa'ee jira. Ani dhaka, ani dhakaadha. Ani bara zamanni bar guyyarraa teeppiirraa kaas siidii jijjiiramee, siidiirraa huno Netflix irraa tana AI artificial jijjiiramaa jira. Ani dhakaadha. Kaniin kaayyoo ganamaa quraana rabbiiti moo baayibila maali wanniin achi taa'uuf mataa kiyyeef cufuuf? No. Ummanni kiyya jijjiiramuuf, guddachuudhaaf wanni nu barbaachisu biyya tana aangoon harka keenya jirtee amanuudha. Ta duraan dura waliin dhaabbachuu, gargaaru yoo dandeenye. Lakki, hundi keenya aangoon saniifuu aangoof qabsaa'aa jirtan jechuu bari, irra guddaan keessan ni kijibdanii jechuu bari isin. Baay'inni qabsaa'ota warri ifin jettan kun baay'inni keessan aangoof qabsaa'aa jirtan malee uummata Oromoo bilisoomsuuf qabsaa'aa jirtan. Uummata Oromoo fayyaduuf, uummata Oromoo fayyaduu barbaadde hunoo laal deemiti marashaa dhiisiiti tiraaktara bitiitti kan. Yaa tiraaktaraan uummanni Oromoo haa qotatu. Kombaayinaraan uummanni Oromoo haa qotatu. Oromiyaan haa misoomtu. Ka'ii tokkummaan dhaabbadhu. Gaafa ati tokko taatee sagalee takka taatee dhaabbatte uummanni illee si kabaja. Mootummaa keetis ni kabaja. Nuti ilitiidha. Baratan osoo jennu akka sagaagaltuu miidiyaa alagarra deemtanii nama komattan akka komattu yaatanii. Beekaa isin dhiifne, beekaa isin callifne nuti akkana gadi isin cabsuu wallaallee bare. Beekaa isin dhiifne mee qoy arrarra boruuf bartan jennee. Hay isiniifuu argaan jirtan keessa kuttanii miidiyaa alagarra deemtanii waan nuti waggaa 5 6 dura quufnee dubbannee dhiifnee hunu arra dhiifama gaafannee aboo fayyaa dahaa namaan jennu kanatti isin arrallee gadi deebitan akkamiin namni gad deebi'a. Kana kanaafuu nuti jaalannes jibbines hojii ammaan tana deemaa jirtu madaaluma kamiinuu balballi galaanaa nu barbaachisa. Itoophiyaan balbala galaanaa saaqachuu qabdi. Hin gaafanne dachii Eertiraan gaafanne Itoophiyaan haqa Eertiraan gaafanne cubbuudhaan Mallas Zeenaawii fuudhee osoo ragaa takka malee fuudhee kanne dubbiin tun guyyaa takka akka dhootu namuu numa beeka. Maaliif isaan wannummaan sanada takka malee Eritiraatti kannanii Ertiraa bira akka nama qabdii hoo nuu jabeessii gaafa Itoophiyaa tana baxabbaxnee saamnee quufnee irraa achi baanee Tigraay guddittii jennu lafa Asab kanaa fi wanni kana uummata Gaambeellaa wajjin murachuuf kaane uummata bishaan Abbayyaa kana waliin murachuu kaate Tigraay guddittiin akkas godhuuf kaan duraan. Asabis waliin muranneeti akkasii uummata Itoophiyaa laandilaa goonee miskiineessinee keessaa yaana jedhaniiti sharriin isaan xaxan sun arrammoo huno abbichuun itti dhufee irra naqee jira. That's it. No jeen wanni garaa na gubdu jalqabarraa wanni garaa na gubu yoo jiraate jee akkaataa Asabitti fudhatame jee. Sini galee akkaataan Asabitti fudhatamte hedduu garaa na gubdii jee na obsa. Dhiifama. So kanaaf akkaataan Asab itti fudhatamte mee muummicha ministeera Itoophiyaa bulchu bo'arra Abiyyiin kun wallaahi osoo Oromoon ta'in osoo shanyiin isaatu Walaayitaa taate osoo Affaaruu taate an akka sabni kiyya guddaa yoo namni kun gaafii Oromoo tanarraa dhiibuu baatee biyya jaalatu agarte bar nama kana ilmi namaa kun bar bar jarana bar amma addunyaan wal shawwaduu dhiiste bar bar namni taa'ee si ilaala maal jetta angaan fedhe asii haala fallafaa oolu an ani sammuu namaa jijjiiruuf haala fallafaa oolu no namni qabatama laala oduu tiyyallaa namni yoon oduu kiiloo dhibbachi kaayee fi oduu kiiloo takka yoon as kaaye hujii oduu kiiloo dhibbaa fi hujii kiiloo takka hujii kiiloo takkaa san namni irra filata maaliif hujii fedha namni hujitti amana wanni nu godhaa jirru kun biyyaaf gaariidha. Yes, akka gaaritti. Bishaan Abbayyaa hin hidhatamu, hin dhumatu yaani hunoo Masrii garsiifne maal abbaa isii fiddi mee? Mee maal abbaa isii fiddi Ijiptiin? Dhiirti hiitee agarsiifte bishaan Abbayyaa. Kana hoo ni deebiste? Yes, eenyu isii dhorka? Wayii ka isaaniiti. Kun waan shiraan kanname. Oromoo wanni barbaachisuuf ta duraan duraa Oromoon saba guddaa biyya sanarratti. Abbaa biyyaati. Arra waan abbaa biyyaa ta'eef jijjiiramni akkana addunyaan ragaa baatee Afrikaan ragaa baateef akkana mul'ata. Dirree ta'a. Dirree ta'a jijjiiramni. Jijjiiramni hin jiru. Mootummaa harki 80 maali maal jaansa? Harki 80ni boodeemaa sammuu teessan hiikamee dura dura sammuu teessan tana hiika. Ummata saayikoloojii isaa booyicha qofa barsiiftanii hin bilisoomne jettanii ummata sammuu isaanii hin hidhina. Hiikaa sammuu ummata. Oo ሁኖ ፋኖንስ የአባታችን ቤተ መንግስት በ24 ሰዓት እንረከባለን ጃ እንጠቀልላለን። አይሰራም፣ መጠቅለል አይቻልም። ካኒስ ሁኖ ወቦን erga dhufe huno kiiloomeetira 80 wagiin ciima maal jira jedhanii waggaa 2 3 dabre yoommi seena duuba masaraa mootummaa deemseen maal dhayita goo deemseen hiree maal dhayita dhiisa akkanatti ummata laal sammuu wannaan godhina jaalannes jibbine warreen akka keenya misoomuu barbaadan akka Oromootti warri misoomuu barbaadan huno tiraaktarri assemble godhamaa jira kombaayinarri achi jira naannoon Amaaraa misoomuu barbaadan nagaan faannoo of keessaa qulqulleessitee Oromoo hojii deemu fakkii godhatte Tigraay misoomuu feeti TPLF shororkeessaa of keessaa baaftee nagaan deemu uummata Itoophiyaa guddoo achi. No lakkii lakkii yoo ja'anii didan dandaa isaanii Oromoon misoomtee agarsiisu. Arra Bishooftuu irratti doolaara biliyoona 10n tiriliyoona qarshii Itoophiyaatiin arraan tana dirreen xayyaaraa guddaan ijaaramaa jira. Misooma adda addaa deemaa jira. Kun hundi waan biyya guddisaati, jara keenya. Namni hedduun ma'aanaan bilisummaatu hin galleef. Namumaa tokkana fuudhee olii gadi shir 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 isaan godhe. Come on, bro. Hin galleef ma'aanaan bilisummaa namni. Bilisummaa waan taateehu namoota hedduu galaaf hin jiru. What is bilisummaa? Hay. Abbaa kiyya, namni tooftaan deema. Namni tooftaan deema. Akka amma Adaanech faan godhan kana deema. Sutuma suutaan nama kana fudhachiifta, laala, waa itti garsiisaa, wayis dalagaa, kanas godhaa, kanas hojjetaa. Smart way akkasitti deemta. Akkanuma dirree baatee, "Hey, kottaa nuu gayyaa keessaa, Finfinneen teenya. Kottaa alaabaa teenya itti dhaan. Kottaa keessaa nuu gayyaa, Finfinneen teenya." Come on, bro. Maal yaadu jirtan, jira keenya? Lakki, nama nan fedhu yoo hin taane bakka san namni biraa taa'uu hin danda'u. Abba, bilisummaan nuti feenu, kan nuti feenu, laal, dhugaadha. Dr. Abiy Ahmad Ali guyyaa takkatti rakkina qaba, rakkina hin qabu hin jiran, no. Rakkina qaba, ilma namaati. Isaa miti, Rabbiinu dachiif samii gaafa uume, akka Quraana keessa jeetti, guyyaa 6tti uume Rabbiinu. Ilmi namaa Ameerikaan tun waggaa 200 3tti fudhate guddina irra geesse kana deemuudhaaf. Chaayinaan guddina amma irra jirtu gahuudhaaf yoo xiqqaate waggaa 40tti fudhate. South Kooriyaan akkasi. Duuba gaafa taraa teenya geessu, gaafa ilmi Oromoo tokko aangoo san qabate, waggaa 3n kana keessa jijjiirama si garsiise, ta duraa san dhiisa, ta duraa suni waggaan 4n duraa sun, waggaa 2n duraa san ni hin qubanne, waggaa 2n ta'an waraanarra ture, erga sanii waggaa 3 jijjiirama bareedaa agarsiisaa jira. Jijjiirama inni fide kana immoo akka nama aduu tana, lakki, aduun hin baane jettee harkaan aduu, akkamiin namni aduu harkaan wanni godha hin deebisu. Aduu tana gaaddiddeessuu hin dandeessu harkaan. Hin dandeessu. So kanaaf jijjiirama ilmaan Oromoo fidan kana maaliif gan kokkuma tana maana gannu kutuu diddeedha gaafiin. Kokkee tana maa isin kutuu didde? Hay, dirqumaan nama kan aboo kun shayxaan kun jinni kuni rakkina sammuu qabdani. Kuni jaalala fiqirii namaa isin jira, isin jara keenya. Warri akkana jiru warra fiqirii namaa itti jirtu. Nuti quufne, fiqirii namaa keessaa baanee jira nuti amma. We don't care. Whether Itoophiyaa deebine dhiifne, garuu biitii tiyya sun nama vision qabuun, nama dream qabuun gaafa naa bulte, laal, waan biitti sun qabdu ni beeka. Arraan tana hedduu namaa isin hin galu isin. Itoophiyaan reserve gaaza tiriliyoona meetir kuubii tiriliyoona 23 lafa jalaa qabdi. You know how much that thing worth? You don't understand. Addunyaa tana guutuu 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 bituu dandeessa, obboleessa kiyya, waan reserve lafa kee jala jiru. Daaba irra Gaambeellaa keessa ba'e. Do you know how much it worth? You don't know. Garuu leader waan qabeenya biitii ta'e qabdu beeku Rabbi sii kennee jira. Leader waan miis godhe beeku Rabbi sii kennee jira. Abbaa fedhe irraa dhufe, fedhu Oromoo irraa dhufe, fedhu Walaayita irraa dhufe, fedhe haa ta'u. Garuu Oromoo ta'uu isaa nuti itti boonuu qabna. Oromoo ta'uu isaa itti boonuu qabna. Itoophiyaawii ta'uu isaa itti boonuu qabna. Afrikaa ta'uu isaa itti boonuu qabna. Arra Afrikaadhaaf namichi kun yoo waggaa 10 akka arraa waggaa 10 15 booda Afrikaan Dr. Abiy Ahmad akka leader Afrikaan laalu teessi. Aboo, namni isaa Afawarqi natti faarista, obboleessa kiyya. Maal narraa taate, obboleessa kiyya, maal taate? Isaas Afawarqi fakkeenya naa godhatta. Namticha asfaaltiin 1971 jaaramte soqomtee dhumtee, biitti isaa Cuubaa fakkaatti, biyya namaatuun fakkaatti, obboleessa kiyya, yookaan teknooloojii dhiisii biraa gali waan teknooloojii. Lakki, Ijiptii qawwee kanaafatti haanu mokkortu Ijiptiin. Itoophiyaan addunyaa irratti eenyu sii moohee beeka? Namni sii moohee beeku hin jiru. Mee Ijiptiin onnee qabdi. Warra ummata obboleeyyan isaanii Falastiiniif akkana bishaan haayilaandii takka achi kannuu dadhabe Ijiptiin haayilaandii takka. Mee haa try nu gootu. Inumaa waan biraatii mitiihu. Mee meeshaa yoo onnee qabaatte, Ijiptiin meeshaa waraanaa markaba guuttee dirree baatee bahara diimarra ooftee Eertiraa hana itti matsawwaa hin dandeessu. Kontirbaandii naquuf dandeessi, yaa, karaa Sudaanii kontirbaandii naquuf dandeessi. Kana ala hin dandeessu. Lolan wajji banuu hin dandeessu, humna hin qabdu. So kana waraanni keenyaas taanaan, arraan tana uummanni Birgeen Naamadu yoo xiqqaatte isaanuu ammaan tana isaas deeggaraa jiran, no, sooba hin deeggaraa jiran. Isaan akka gaariin leenji'anii, leenjii fudhatanii, headquarter isaanii Finfinne. Isaas kana darbuudhaaf qophii ajaa'ibaa irra jiran. Uummanni Affaar Eeritiraa keessa jiran arra leenjii fudhatanii Affaar asii wajjin biyya fi deeffachuuf qophii xumuratanii jiran. Tigreen bakka sadiitti adda cabxee jirti wayyaaneen. Isaan ifiifuu TPLF dhawaa jiran, hin dhaabbannu yaanii isaa sochi.